Gandumba waliin falmuu kan nu ibadaa godhanne utuu qalbiin gallaalle dubbii keessatti hubanne fikiraa gooneetiin tallee silaa yaadne yaadanne eenyuunu biyya duniyaa kanatti osoo hin argamne biyyaaf sanyiirraa dhalatu nam tokkollee hin filanne makhluuqni kun bakka ofii barbaadetti hin argamne rabbiin waan uume hin daganne mirga ittiin qabdu hin saane. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Bakka itti dhalachuu fedhu filachuu mirgan qabu waan qootee uumeefime ilaa inikumaa qabu lixaa rafuu jedha kan namuu beekuu qabu rabbiin biratti caalaan kan sodaa isaa qabu namni islaamummaa qabu qabakka ta'uu qabu rakkuun siinii yoo wallabuuse furmaata isaaf kenna diiniin. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Sababni wal qoqqooduu diinii fahamuu dhabne yookaan feffeeteedhaan of dhaga'uu mudanne rabbiin gandaa fi gosaan nama waliin jaalchifne indallaahi atqaakoo waan jaalaniin hubanne yoo diiniif maslahaa yaanne addaan nu baase quraanni. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Biyya galleen olli dhayne maalummaa jenna rabbiin. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Diinii tokkummaa qabanne faffacaanee jiraannaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diini. Waaxdaa dhabuun kun salphina rakkina biyya lamaani. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Kan wargatee balleeffatee shayxaanni insi wal jaanne. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diini. Yaa rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Hikma rabbiin sanyiidhaan qootee uumeef daganne wal beekne haa tokkoom nuuf islaamummaa nu kenne uummata tokko taane diinii miine miidhamne bor maal deebisuu teenya fuula rabbii dhaabbanne akka inni jedhe diifne akka biraa baafanne amanne jedha hojiin karaa mayne babbanne magaaf amanne keessaan jaahiliyyaa qabanne of dudduuba tarkaanfanne duratti deemuun afnaani. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Rabbiin kulli waan uumeef durka darii murteese kan gosaaf ganda adda addaa keessaan nu argamseese hundaaf kennee qoqqoode afaan fedhe asobseese kan bifa gurraachomse abbaa fedhe addeese. Gamaa gamana kaa'ee dhiheesse kan fageesse imaanii qofa togoomse walitti dhee islaamummaani. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Durisa duwwiin diinii takkumaa yoom gatteesse olamoonni rabbee toora nama baay'ee barreesse. Galanni kan rabbiitti aangee taate nu geesse sherri jarri durgeesse uummata addaan fageesse dhukkubni kun nu seenu taarikatu dhageesse qawmee tokko addaan baafte gamaa gamana keesse daangaa jidduu jaraa keesse tabbaa dhiibuudhaaf laggeeni. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Sabanni isaa dheerannaan dhaloon namaa walleesse akeeka sii ganamaa kaayyoo sii galmaan geesse gosaaf naannoo wal qooduu fuula dura nu keesse dhibdee kana nu seene qalbii keenya tureesse diini islaamaatiif yaaduu gariitti dukkaneesse kan silaa wal jajjabeesse wal gargaaruu khidmaa diini. Rahmatummaa keessa naanii nu milkeessii duniyaa diini. Sababni dubbii kanaa deddeebine dubbannuuf dhukkubatu as jirti kana rakkoo nu qabnu obbolummaan nu yeroo hunda kaafnee tottoyinu. Hanga keessaa namannee nu harka wal qabannu akka namuu qalbii irratti dhaabne olma garafannu rabbiin biraa mindaan namnu numti waliif rahmannaani.
Rahmatumma kisana ni numil kesi dunia dini Mdawa kenya galman kenya humande wal nutanani Rahmatumma kisana ni numil kesi dunia dini Nuti farduha numil laddo hijake rahmatatini Rahmatumma kankiti ni numil kesi dunia dini Emenu tarjumi ya rabbi rabaridu himani Rahmatumma kisana Nani umil kesi dunia dini Ikenna keti anu badazinu abasi lazadini Rahmatumma kanki dini umil kesi dunia dini Ya Rabbana sikadanna gammachu bijahlamani Rahmatumma kisa nani umil kesi dunia dini Kawli Rabbi frasula kanatu kamnu arga Nugamto makabanan silawan amnu akka Injari durwali gale olvuda me sadarkan akirati waltana maltu nasrinu dorka nusababafta abna hamrinun dirabbirka Ya Rabbana arhamna minka nugargari thabatani Rahmatumma kisanani numilkesi dunia dini Ya jarsa darga kisa barata ya ulama Ya dira ya dubarti ya tika gudanama Ya karabin taasi semi sensa din islama Ngufunda wa takale tokuma dan furama Rabbi jinnye wal gamnan insha Allah mfurama Haki diniya tukutama nurra furama ijabni Rahmatumma kisanani numilkesi dunia dini Ya Allah fitan nubasi ya damurada kenya Nudi hesi wan sila nuti tade bagenya Mila nabiye keti radimna numagenya Ntokumba umate islama nuti tade jabenya Amri rabbi dagane fachaye ane genya Kama unwali njirana ya dana dadatenya Mihaka minda wankenya fitambaha ya ikhwani Rahmatumma kisanani numilkesi dunia dini Ndibde kenya nusingenya minutarjo mihimani Rahmatumma kisanani numilkesi dunia dini Nkawli kanki awalnu kabinu agarsis nasri dini Rahmatumma kanki dini numilkesi dunia dini Nuka jelche hamto nurratti nesini Rahmatumma kisanani numilkesi dunia dini Anima kitin numilkesi kenna kinnum nesanani Rahmatumma kankitini numilkesi dunia dini Ya ilahi asikadanna gammachu biyalamani Rahmatumma kankitini numilkesi dunia dini Balama Rabbi Kenya No sene oto gamnu Akirati to gomla Ana badanin salbanu Gusakamu atanu Apamperi adubanu Dini Islama gamnanu Tadanin kodamnu Wadanu fargamuda Hajangudanu gamnu Wambore raga fadamnu Harra waliyada chisuni Rahmatumma kisanani Numilkesi dunia dini Irgana manti islama Kan irgama radale Akana no figanda Ango sana mamadale Amanti ilma nama kisati walinjale Zira gutu dakae Indagane malile Unda fakadane gana mafayawanale Utuajige satovlale nurkam babatu karani Rahmatumma kisanani numilkesi dunia dini Kisotina ubadu yadako walalini Ilal jafake padu ufjalani lalini Aluni nuralale halahaman dalini Atislam afjirata jaili ya lalini Mana bori jisite mana har anjarini Ya akhirake awalalini harumof ega chuni Rahmatumma kisanani numilkesi dunia dini Bu andini nislama nuti arjome kesa Watazimu bi ablillahi jachunda kesa Ragan kurhana jalo injiru ya bolesa Funyo rabbi kabachun tokom zenu jabesa
gozaaf gandaa wal gooduun diiniirraa nu fageessa. Akhiraa keenya balleessa nuti keessa duniyaatiin. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Himaniin qalbii nu jiise nu diriirse daawwaatiin. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Jara waan borana gadatu abdatu kenna raamaani. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Nu tokkoomse nu colloomse nu gammachiise duniyaatiin. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaatiin. Akka irratti nu ijaare nu gargaare khidmaatiin. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Ija rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaan. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Yaa obboleewwan kiyyaa nuuf gahee wallaaluun yaada keenya bal'ifne fageessine alaallu dhaloolli nurraa laale akka waan qayrii dhaalu nuti islaamaaf jiraanna jaa'ili yaan dabaallu qawlee rabbii daganne gandaa wal hin madaallu. Kaayyoo uumamne falaallu ifa nuuf kaa'ee quraanni. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Taabbata du'aa hin ajajjabaannu namoo akka rakkinni keenyaa dhiyootti nu laalamu. Akka uummanni islaamaa dhibdee qabnu faamu. Uummata waliif obse tokkummaatti wal waamu. Dhibdeen keenya gamtooma akka waaxdaan argamu. Yoos malee nurraan fuudhamu rakkoon harkaa qabnu kuni. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Eega rabbiin amantii diinii islaamaa nu kenne jireenyi keenya daawwaa dhaggaan irraanfatamne. Nasiyaa kana duraa wal biraatti dhiifanne. Akka gariin nu laalee diinii islaamaa hin baqanne. Akka sababa taane daawwaan keenya hin gufanne. Namoo akka firraa eenyu yakka nurraan eegamne. Keessa beeyne yoo beeyne tole rabbiin kajeeluuni. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Eenyuun qalbii isaatiin isaatiin kajeela. Garuutu nuun kajeeliin akkamiin nuuf kajeela. Isin irraan jijjiirutu jedhu rabba laalaan. Utoo asin of hin jijjiirin jedha quraana laala. Yoo jiruun keenya taate diin islaamaatti hin faalla. Dhammayne of yaadanne khayrii hojjechuu yaalla. Yoo kajeelan ol kajeelan ta'uu barraa barannaani. Rahmatummaa keessa naani nu milkeessi duniyaatiin. Dhagaa yaa ummataa nabiyyicha rahmata. Namuu milkii barbaada nasrii diini jaallata. Garuu jalqabni dubbii of sirreessuu gaafata. Adada waa yakkinuun aduwwiin humna argata. Barakaatu godaana nasrii nurraa fagaata. Diini nurkaatti salphata nu of eeggachuu baanna.